أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kun darsii arkaana salaataa kutaa 11ffaati. Alhamdulillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasallam. Ammaa bacd, ikhwata aliimaan, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, jirra jirtu? Maasha Allah, baganuu jiraattan. Insha Allah, obboleeyyan kiyyaa hunduma keessanuu kanneen garee oomishtoota Abdii Biyyaa jalatti argamtan, 1ffaadhaa hanga 18ffaatti, maasha Allah, naa jajjabaadhaa. Salaamtaan tiyyaa isin haa geessu. Isinilleen akka salaamata kiyya naa deebiftan abdiin qaba. Hunda keessan quba qabna. Tokko tokkotti akka nama isin quba hin qabne isinitti hin fakkaatini. 1 hanga 18tti isinii hojja jira. Duuba garee keessaa isinuma hojja jirra. Waan isin gartee itti jirtanillee ni garra. Maasha Allah, rabbi isinirraa haa jaalatu. Jajjabaadhaa isiniin jechaa, gara darsii tiyya 11ffaatti deemaa nu hordofaa. Jazaakumullahu khayran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 12 من أركان الصلاة. أركان صلاة الرا 12ffaa جرا. 12ffaan جا الجلوس للتشهد، tashhudaaf taa'uudha jedhu. Tashhudaaf taa'uudha akkamitti teessaa? Akka ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam itti taa'etti taa'uu qabna jechuu. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam waan jiru: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalliin" jaa. Akka gartee anaa salaatu agartanitti salaata. Hadiisaa fi quraanarra akkaataan itti salaatu isiniif ibsamaa jira. Akkasan baradhaati keessa salaataa jira. Tashhuda kana wayta teenyuu, ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam tashhuda kana wayta taa'u akkamitti taa'e? Tashhuda duraa ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam miila mirgaa dhaabeeti miila bitaa afatee irra taa'e jiru alayhi salaatu wassalaam. Tashhuda lammaffaa keessatti, tashhuda boodaa keessatti, miila mirgaa dhaabeeti miila bitaa miila mirgaa jalaan ichi baasee qubbeensaa akkasitti lafa gad taa'e jechuu. Akkasitti taa'uu qabna. Tashhuda wayta teenyu akkasitti taa'uu qabna. Ammallee tashhudni duraa waajibaata keessa jira. Yooniif tashhuda duraa irraanfattee, sujuudu sahwiidhaanii guutta. Bakka san sujuudu sahwiitu sirraa qoyba jechuu. Yooniif tashhuda boodaa irraanfatte ammoo, tashhudni boodaa arkaana keessa jira, sujuudu sahwiin sirraa cufuu hin danda'u. Tashhuda boodaa yookaan waan isa keessa qaraamu yoo irraanfatte, yookaan osoo isan qaree yoo salaamtaa baafatte, tashhuda san itti deebitee teessee bakka itti balleessitarraa salaamata haalatti qaraatee baafachuu qabda malee sujuudu sahwiin namarraa hin guutu, tashhuda boodaa arkaana waan ta'eef jechuu. Hubadhaa, tana adda baafadha. Arkaanaa fi waajibaata, shuruuxa adda baafadhanarra. Tana likkitti akka adda baafattan abdiin qaba, insha Allah. 13، 13ffaan، من أركان الصلاة، أركان صلاة الرا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أكن جاني كرودا صلوات قرتي كرودا. قد قرتي صدفان، اللهم صل، يا ربي بوسي جتي قرتي، على محمد، محمد الرتي يا ربي بوسي نقيا في رحمته، وعلى آل محمد، آل محمد الرتي اللي بوسي، كما صليت، أكبوفتتي، على إبراهيم، نبي إبراهيم الرتي، عليه السلام، أكبوفتتي نبي محمد الرتي اللي نقيا في رحمة بوسي جتيتي خدتا. 13ffaa tashuuda keessa kunis. إنك، يا ربي أتي، حميد، faarfamaadha، مجيد، guddifamaadha jaa. Duba guddaadha jaa. مجيد kun waa hedduu wali qabata. حنان، منان waa hedduu keessa jira. رحمن، رحيم، رزاق hundaa keessa jira. مجيد guddaadha jechuu qiyaasan qabu inni. Maqaan rabbii hedduutu as keessatti hiikama. Duba yaa rabbi ati faarfamaadha, akkasuma ati guddaadha jetteeti kana qaraata jechuu attahiyaata keessatti. السلام من الصلاة من الله، الصلاة، salaanni، من الله، rabbi irraahi dirqama godhamte. Rabbi irraahi gara gabrichaa dhufti. Ammaas nagayaa fi rahmata rabbi irraahi gara gabroottanii dhufti. Thanaa'uhu akkasuma gartee faaruunsaatiis alaa cabdihi gabricha isaa irratti fil mala'il a'laa waytaati nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam nagaa fi rahmata buufte. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo ati takka ergamaa rabbii irratti nagayaa fi rahmata buufte sallallahu biha cashra, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa 10 sirra buusa takkitti ati ergamaa rabbii irra buufteef. Tanaafuu waytaa ati nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam salawaata gartee lakkuma ati buuftun takka 10 takka 10, ati yoo lama buufte 20, guyyaa kanatti yoo 20 buusuu dandeesse 200 siif taati jechuu duba. Rabbiin 10 sirra buusa waytaa ati ergamaa rabbii irratti salawaata buufte jechuu takka buuste. Tanaafuu obboleeyyan kiyya, atilleen rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa thanaa'uhu alaa cabdihi, rabbiin faaruu sirra dhangalaasa, akkasuma rahmata sirratti gartee nagaa fi rahmatee sirra buusa fil mala'il a'laa, tuuta gartee ati nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam keeysatti dubbatte sanirra ka caalu keeysatti malaykaa fi ambiyoota biratti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si dubbatee nagaa fi rahmata sirra buusa duba. Kamaa hakaa akka odeysatti al-Bukhaariyyu Bukhaariin fi saxiihi saxiiha isaa keessatti an abil caaliyata abbaa caliyaa irraa odeeffame qaala ni jee salaatullaahi nagayni rabbi sanaa'uhu faaruusaati calaa cabdihi gabricha isaa irratti fil mala'il a'laa tuuta gartee ta gabrichi keessatti dubbate san irra caaltu keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faaruu dhangalaasee rahmata nagaa fi rahmata irra buusa. Waqiila jaami arrahmatu rahmata jaami wassawaabu irra caalaan al-awwalu ka duraasani salaatullaahi nagayaa fi rahmata rabbii nagaya rabbii jechuu. Wa min almalaa'ikati maleykaa irraa kan tahan san keessa si dubbata gabroottan maleeykaatii fi akkasuma gartee gabroottan al-istighfaaru istighfaara gartee ati rabbiin goote rabbiif goote istighfaara rabbii kee kadhatte, akkasuma maleeykaa biratti rabbiin si dubbate istighfaara gartee ati goote rabbiin ammaas sirraa qeebala. Wa min al-aadamiyyiina banii aadam ambiyootaa fi gabroottan rabbii sassaaliyoota adda addaa keessatti rabbiin si dubbate nagayaa fi rahmata sirra buusaa jechuu. الرابع afreessaan الرابع عشر 14ffaan التسليمتان salaamtaa lamaaniin salaata irraa bahuudha jenna. Kun gartee salaamtaa lamaaniin salaata irraa bahuun arkaana. Yoo isii lamaan irraanfatte sujuudu sahwiin sirraa hin guutu, bakkatti isii irraanfattee attahiyaata fixxe san irraa deebitee salaamata baafattee akkasi baate jechuudha. Sujuudu sahwiis hin barbaachisu wayita arkaannis harkaa bate. Wabaarik akkasuma gartee wabaarik wamaa ba'daha barakaa siif haa ka'u waan kana booda jirutti kanaan boodaa jechuu waan kana hin ta'in keessatti sunanu aqwaalii wa af'aalin barakaatu jira waan kana boodaa keessatti eega gartee salaamatarra baafattee salaatarraa arkaana fixxe. Wamaa ba'dahaa wanni gartee eega salaata raawwataniiti godhamu sunanuun sunnoowwan adda addaa sunanu aqwaaliin sunnoowwan gartee jechootaan zikriin ati gootu wa af'aalin gochaan kan ati gootu sunnaan ati salaattu barakaatu keessa jira jedhu boysiisan. Walwaajibaatu thamaaniyatu waajibaanni salaataa 8, saddeettan jamiicu takbiiraati dura waajibaata jechuun waan gartee yoo waajibaata dalagaa waajibaata takka balleessite salaata keessatti sujuudu sahwiitu sirraa qoyba yoonii fi irraanfiidhaan goote. Yoo beekaadhaan goote immoo sirraa hin qeebalamu, sanilleen sirraa qoybuu hin dandeessu sujuudu sahwiin. Yoo beekaa taate salaatuma deebista waajibaatallee balleessitee beekaa yoo balleessite. Yoo immoo irraanfiin balleessite sujuudu sahwiidhaan guuttaa jechuu sirraa qoybasan. Waajibaanni 8 waajibaanni salaata jamiicu takbiiraati takkaffaan cufa gartee takbiirtaa Allahu akbarii salaata keessa jaamtu hunda غير تكبيرة الإحرام takbiirtaa hidhannaa salaataa takkittii malee wani takkittii tana malee jiru hundi waajibaata salaata keessatti takbiirtaan jaamtu hundinuu. Maaliif takbiirtaan hidhannaa salaataa eessa jirti? Arkaana keessa jirti. Yoo isii gartee hin jiin salaanni kee haareetti hanga isii jettee haala jalaa fiddu siif hin ta'u, sujuudu sahwiilleen sirraa guutuu hin danda'u jechuu. Lammaffaan وقوله سبحان ربي العظيم jechuudha. سبحان ربي العظيم في الركوع ركوع keessatti ma'anaan sii akkam jechuudha? سبحان ربي rabbiin kiyya qulqullaawe, العظيم guddaa kan tahe, guddate takkaahuu, في الركوع rukuu'a keessatti akkana jetta wayta jilba qabattu. Sadaffaan وقول سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده jechuu wayta rukuu'a irraa ol deebitu akkana jechuu. سمع الله rabbiin dhagehe jechuudha ma'anaansa. لمن حمده faaruu nama isa faarsee rabbiin dhagehee jechuudha duba. للإمام سمع الله لمن حمده tana imaamaa fi munfaride namni kophaa salaatulleen jechuu qaba. Ammallee وقول ربنا ولك الحمد. ربنا ولك الحمد tana jechuudha. ربنا yaa rabbii keenya, ولك الحمد faaruun cuftinuu siifi. للكل imaamaa fi ma'muumaa fi munfarideelleen jechuu qaba. Munfarideen nama kophaa salaatu, imaamni nama namaan salaatu, ma'muumeen nama imaamatti hidhatee salaatu, jarri sadeenuu jechuu qaban jechuu. Kuni meeqaffaarra jira? Afraffaa. وقول سبحان ربي الأعلى. Ammallee سبحان ربي الأعلى kana jechuudha. في السجود sujuuda keeysatti akkana jechuudha hiikkaansa. سبحان ربي rabbiin kiyya qulqullaahe, الأعلى ol tahee jechuu. في السجود sujuuda keessatti akkana jetta. Jahaffaan وقول رب اغفر لي بين السجدتين. رب اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وعافني واعف عني وارزقني ta jettu san jidduu sujuuda lamaanitti qara'uudha akkana jechuudha. رب اغفر لي yaa rabbii kiyya naaf araaramii jetta duba tana kadhatta. بين السجدتين jidduu sujuuda lamaanitti qarata. Torbaffaan والتشهد الأول tashahuda duraa taa'uudha. Tashahuda duraa taa'uudha, attahiyaata duraa. والجلوس له. Akkasuma gartee saddeettaffaan والجلوس له tashahuda booda duraa kanaaf taa'uudha. Tashahudni duraa waajibaata waan ta'eef yoo isa irraanfattee osoo isan qareen lafaa kaate sujuudu sahwiidhaan qoybita. Yoommoo beekaan balleessite salaata jalaa deebifte dirqama. Kun adda baafadha. Akkana saddeettan kana. فالأركان arkaana jechuun maalummaan arkaana isinii hima. Arkaana jechuun ما سقط waan bade takkaa waan kufe, منها arkaana sanarraa, سهوا irraanfiidhaan tahuu, أو عمدا beekaadhaan tahuu. Wanni takka wayta badde dalagaa arkaanarraa salaata keessatti بطلت الصلاة بتركه waan san akkasit dhiiftee deemuudhaaf salaanni teeni baddii jedhu yoo gartee deebitee hin salaanne tolchite waan san bakkatti balleessiterra. والواجبات waajibaata jechuun ما سقط waan bade takkaahuu waan kufe, منها waajibaata sanarraa, عمدا beekaadhaan yoonii fi beekaadhaan gartee waajibaata dalagaa waajibaata takka balleessite salaata keessatti بطلت الصلاة salaanni tee si duraa badde, بتركه yoo akkasit dhiiftee deemte osoo salaata deebistee bakka sanirraa hin guuttatin beekaadhaan. وسهوا ammoo yoo irraanfiidhaan gartee waan kana balleessite dalagaa gartee waajibaataa tana salaata keessa yoo balleessite جبره isii tana gartee sirraa guuta takkaahuu sirraa qooyba. السجود السهوي sujuuda gartee irraanfiidhaaf sujuudamuu, sujuudu sahwi kajaamuu lama sujuudanii salaamata baafatan san santuutu sirraa guutaa yoo irraanfiidhaan balleessite. والله أعلم rabbumaatu beeka. Duuba nuti finnee jirra waa'ee salaata keeysa deebii yoo rabbi yoo nu feesise keeysa deebina. تمت شروط الصلاة وواجباتها sharxiiwwan salaataatii fi waajibaatni salaataa guutamteeti jirti. وأركانها arkaanni salaataatis arkaanni siidhaatis guutamteeti jirti. Asirra raawwatti. ويتلوها isiini qaraana إن شاء الله تعالى yoo rabbiin keenya nuun fedhee القواعد الأربعة dhaatu aana kana qaraana إن شاء الله. Asirratti raawwatti darsiin teenya. والسلام.